Harka fuunee akkam jirtu hordoftoota YouTube channel keenya Abrahaam Tech hordoftoota keenya guyyaa irraa kana mobaayilii dinqisiisaa tokko waliin ilaalla jechuudha. Egaa mobaayiliin kunis iPhone 13 mini, iPhone 13, iPhone 13 Pro, iPhone 13 Pro Max dha. Egaa qabiyyee isaanii yookiin maqaan isaanii tokko haa ta'an malee kan bara darbee irra hin ammaa kun gargari jechuudha. Egaa mobaayilota kana kan garaagara isaan taasisu waliin ilaalla jechuudha. Kanaaf channel keenya subscribe gochuu hin dagatina. Tokkoffaa irratti chips yookiin processing isaa yookiin immoo processing bara kana yookiin chips iPhone 13 keessa jiru A50 barley chip jechuudha. Kunis iPhone kampaaniin chips mataa isaanii waan hojjetuuf chips kampaanii isaaniiti jechuudha. Kunis kan bara darbee caalaa baay'ee kan caaludha jechuudha. Akkasumas akka addunyaatti the fastest chip in the world jedhaniit beeksisaa jiru jechuudha. Lammaffaa irratti storage isaa kan bara darbee xiqqaan isaa GB 64 ture kan bara kana xiqqaan GB 128 jechuudha. Akkasumas skeeliidhaan dabalaa adeemu jechuudha. Storage isaanii iPhone 13 mini GB 128 hanga GB 512 jira jechuudha. iPhone 13 kana waliin wal fakkaata jechuudha. iPhone 13 Pro GB 128 hanga 1 tera ga'ee jira jechuudha. iPhone 13 Pro Max nis GB 128 hanga 1 terabyte herra ga'ee jira jechuudha. Gara raamii isaaniitti yeroo darbu raamiin isaanii immoo iPhone 13 mini fi iPhone 13 GB 4 yoo ta'an iPhone 13 Pro fi iPhone 13 Pro Max isaan kun immoo raamiin isaanii GB 6 jechuudha. Sadaffaa irratti yeroon isin dabarsu sadaffaa irratti kan nuti waliin ilaallu kan baay'ee eeggamaa turee fi upgrade ta'a jedhamee illee eeggamaa kan turedha jechuudha. Isaanis kaameraawwan isaaniiti jechuudha. Egaa kaameraawwan isaanii kan bara darbeerra hin jijjiiramne jechuun ni danda'ama jechuudha. Garuu meegaapikselii isaanii sana caalatti kontentiin isaanii jechuudha wanta fagoo irra jiru tokko osoo quality isaanii hir'isin zoom godhee ofitti butuu danda'a jechuudha. Kan biraan macro kaameraan isaa baay'ee ajaa'iba. Innis amma seentimeetira lamaatti gadi bu'ee kaasuu kan danda'udha jechuudha. Kunis baay'ee nama ajaa'ibsiisa. Kan biraan halkan yookiin dukkana keessa illee suuraa bareedaa kaasuu danda'ee jira jechuudha. Kunis kan bara kana keessa fooyyessanii fidanidha jechuudha. Inni biraan wanti addaa bara darbee iPhone 12 Pro Max irraan turre kan barana itti dabalame keessaa tokko cinema photography mode dha jechuudha. Cinema photography mode maalidha jechuu dandeessu. Innis viidiyoo gaggabaaboo ta'an waraabuudhaaf itti fayyadamu jechuudha. Fiilmiidhaafis ta'uu danda'a. Wantoota garaagaraa nama lama yookiin nama sadi fageenya garaagaraa irra kan jiran waraabuuf kaameraa halatti baay'ee ulfaata. Mobile iPhone 13 Pro Max hanga kanatti waraabuullee danda'ee jira jechuudha. Kunis egaa haala amma viidiyoo irratti argaa jirtan kanaan iddoo garaagaraa nama jiru irratti standardii garaagaraa fayyadamuun focus godhanii yeroo isaan itti waraabanidha jechuudha. Wanti kun wanta addaa yeroo calqabaaf mobile iPhone 13 irratti argamedha jechuudha. Kan biraan yeroo viidiyoo waraabdan baay'een socho'u jechuudha. iPhone 13 bara kana kan dabalatee dhufe ProRes viidiyoo waraabuu danda'a jechuudha. ProRes viidiyoo jechuun National Geography kaameraan isaan fayyadaman high quality dha jechuudha. Fakkeenyaaf viidiyoo isaan waraaban sekeendii 85 gidduutti 1 terabyte fixa jechuudha. 1 terabyte jechuun GB 1000 dha baay'ee nama dhiba jechuudha. Sekeendii 85 1 minute jechaan jiru jechuudha. Kana gidduutti GB 1000 fixa jechuudha viidiyoon isaa waraabanii. Yeroo calqabaaf ProRes viidiyoo kun iPhone 13 Pro fi iPhone 13 Pro Max irratti argamee jira jechuudha. Kun egaa akka kaampaaniin iPhone tilmaametti daqiiqaa 10 gidduutti GB 100 ni fixa jedhaniitu jiru jechuudha. Arfaffaa bara darbee caalaa kan fooyyee dhufe baatirii isaati jechuudha. Baatiriin isaa kan bara darbee irra baay'ee fooyyessanii jiru jechuudha. Kan bara darbee irra naannoo % 30 ol fooyyessee jira jechuudha. iPhone 13 mini hanga inni baatirii qabachuu danda'u 2438 mAh dha jechuudha. iPhone 13 immoo 3240, iPhone 13 Pro 3395, iPhone 13 Pro Max 4352 jechuudha. Shanaffaa irratti kan nuti waliin ilaallu gatii isaaniiti jechuudha. iPhone 13 mini $699 irraa kaaseeti jechuudha kan gabaaf dhiyaate. iPhone 13 $799, iPhone 13 Pro $999, iPhone 13 Pro Max $1,999 jechuudha. iPhone 13 Pro Max abbaan GB 1000 abbaa 1 terabyte jechuudha. $1,399 jechuudha. Akkuma storage isaaniitiin gatiin isaanis ni dabalus ni qannasus jechuudha. Egaa hordoftoota keenya viidiyoo kana kanan gammaatti isin biraan ga'e ani Abrahaam Gaaddisaan ture jechuudha. Hanga viidiyoo biraa walitti deemnutti turtii gaarii qabaadhaa. Bye bye.